Akkam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota dhaggeeffattoota chaanelii keenya. Kun giddugala oduu ispoortii irraa kan isiniif dhiyaatudha. Oduu ispoortii keenya har'aan oduu haaraa ba'anii fi dubbiilee ijoo kubbaa miilaa wal qabatanii ba'aa jiran isin biraan geenya. Amma gara bal'aa oduu keenyaatti darbina. Waliin ta'a. Taphataa qaxaleen Liverpool mucaan ganna 17 Riyoon Egomaa leenjisaa Toomaas Tuweelii fi miseensota garee biyyaalessaa Ingilaand biratti dinqisiifannaa guddaa erga argateen booda torbaan kana keessa mooraa leenjii Ingilaand gadi lakkisee ba'ee jira. Taphataan kun taphattoota filatamoo 26 kan biyya Ingilaand keessa kan hin jirre yoo ta'u, tapha michoomaa qophii waancaa addunyaa sanbata darbe Ingilaand Niwuziilaandii 1-0 mo'atte irratti walakkaa lammaffaaf seenee tapha jalqabaasaa taphateen badhaasa taphataa cimaa taphichaa Man of the Match jedhamu argatee ture. Ingilaand tapha michoomaa ishee qophii isa dhumaa roobii dhufu Koostaariikaa waliin kan taphattu yoo ta'u, Tuweel deebisee ni gomaanii hirsaa laata kan jedhu dhimma xiyyeeffannoo argatedha. Leenjisaan Ingilaand kun taphattoota Arsenaal arfan Declan Rice, Bukayo Saka, Ibrahim Izeef, Noonii Maduukee garichatti erga makamanii booda taphattoota guutuu filachuuf carraa qaba. Kana ta'us Nugomaa osoo garee biyyaalessaa Ingilaand irraa adda hin bahin dura carraa biraa ni kennamaafii laata. Gareen guddaan Ingilaand kun erga tapha leenjii hordoffii miidiyaa malee kilaba naannichaa Yuunaayitid Maamii waliin taphateen booda sanbata dhufu qophii waancaa addunyaaf garee Kaansaas Siitii Mizooriyaatti ni imala. Nugomaa immoo gara boqonnaa isaa kan deemu yoo ta'u, ji'a dhufu garuu tapha qophii dorgommii duraa Liverpool waliin gochuuf gara Ameerikaatti ni deebi'a. Nugomaan taphattoota dabalataa 5 dandeettiin isaanii agarsiisuuf gara Filooriidaatti waamaman keessaa tokko yoo ta'u, taphattoonni Arsenaal immoo sababa xumura waancaa kilaboota Awurooppaa Chaampiyoons Liigii taphataniif boodatti hafan. Nugomaan jalqaba irratti leenjii qofa irratti hirmaata jedhamee kan eegamu ta'us, Tuweel dandeettii isaatii waan dinqisiifatameef tapha jalqabaa irratti akka taphatu isa taasiseera. Kunis murtoo tasaa fi sirrii ta'uusaa kan agarsiisedha. Hojii gaariin isaa kun Nugomaa kanaan dura xiyyeeffannoo Tuweel keessa galuu baatus garee namoota 26 keessatti yookiin taphataan miidhame akka bakka bu'uuf dursi kennamuufis akka qabu mormii uumee jira. Haa ta'u malee Nugomaa dorgommiif galmee jalqabaa Tuweel kan namoota 55 of keessaa qabu keessaa waan hin jirreef dhimma miidhamuutiin taphattootaan gareetti makamuu hin danda'u. Tuweel ji'a bitooteessaa keessa yeroo dubbatu taphataa dargaggeessa kana dorgommiif filachuu dhiisuusaa guutummaatti kan hin raggaasifne yoo ta'u, garee bal'aa namoota 55 keessatti isa dhiisuun isaa garuu dhimma namni baay'een irratti burjaaja'edha. Giddugala oduu ispoortii chaanelii keenya irraa oduun isiniif qabu kanneen turan hordoffii keessanii filatamu toora keenya irratti yaada keessanii oduun dagatiin